Jechuun maaliif yoo namni duubaan si dhiite ati dura jirta jechuudha. Nama mata komii qofa, afaan komii. Akka warri hayyoota, warri fayyaa jedhutti, dhukkuboota keessaa dhukkuba akka suusii yookiin araadaatti nama qabu jira. Akka araadaatti kan nama qabu komii. Afaan komii bare kan waan fedhe yoo namni dalage numa nama komatu. Koma feete dalage qeequmaan dhufa. Hamilee si cabsuun dhufa. Kanaaf sabni kun hojjetamuufii qaba. Saba kitaabni hedduun barraa'uu qabu. Uummanni keenya harki guddaan baadiyyaa jira. Magaalaan jiru. Harki guddaan. Wanni hojjetamu kun hedduun isaa magaaluma qofa keessa naanna'a. Warri baadiyyaa jiruu hin qabanii. Diinagdeen isaanii laafaadha. Fayyaa irratti dadhaboodha. Kallattii amantiitiin dadhaboodha. Daawwaan magaalaa qofa keessa deemaa jira. Social media qofa irra deemaa jira. Warri baadiyyaa har'a reediyootti haajamaa. FM tokko nu barbaachisa. FM reediyoo tokko ka afaan Oromoo Islaamaatiin uummata baadiyyaa, qote bulaa oorruu isaa haammata, oorruu isaa qotata, muka isaa bocataa dhageeffatu kan ahkaama shari'aa. Har'a namni akkami jira salaata akka itti salaatan? Dheengadda halkan kaleessaa galgala namni hin salaanne muslimaa miti jedhee post goonaan ijoolleen gariin jala dhufanii, "Akkamitti akkana ta'a? Sheekotiin rakkoo godhattan isin," naan jedhe tokko. Astagfirullah, waan rabbiif rasuuli rabbii jedhan har'a sheekotii deebisee akka waan namni har'a xiinxallee ofii baaseetti. Uummanni sadarkaa kana wallaala beekumsa irraa fagaataa jira jechuudha. Sadarkaa kana namni salaanni kaafire yoo jedhame akkamitti akkana ta'a jedha. Rabbiin Qur'aana keessatti "وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين", mushrikan tahina, salaata keessan jabeessaa jedha Rabbi. Mushrikan tahina jedhe. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. Wanni dallayni nuu fi warra amantaa biraa jidduu jiru salaata jedhe Nabi Muhammad. Yoon salaatiin namni bahee jechuudha dallaa islaamaa keessa, rasuula Rabbi jedhan kana. Bultiin hin jiru, tartiibni hin jiru. ولكن فيه خلاف، كفر دون كفر ulamaan jedhu jira. ولكن ijmaacni sahaabaa namni salaanni kaafira. Wanni sahaabaan itti walii galte. هناك ijmaaca lama jira. Ijmaacni tokko ijmaaca sahaabaati. Ijmaacni sahaabaa namni hin salaanne kaafira ta'u. Har'a wayita ati salaanni namni salaanni muslimaa miti jettee ati maxxansitu jala dhufee sheekotiin dubbiin jabeessinaa. Ani islaamummaa irra dhaladhe, islaamummaa irra guddadhe. أستغفر الله. إلى هذا الحد hagamii sadarkaa kana gabbu'ee beekumsi dhabamu hin hojjetamne jechuudha. Yeroo hunda saba goota, saba hayyuu, saba beekaa jenneetuma maqaa walirraa qabuu qofaan miidhamu jirra isiniin jechuu barbaada. Kitaabban barraa'u jiran, dhiyeenya kana kitaabban adda addaa barraa jira. Waggaa 5, waggaa 6 as Oromoo keessaa namni kitaabni barreessu argamaa jira. Kitaabni beekumsa barnoota mana barumsaa lakkaa'uu qofaanii miti ka barraa'u. Kitaabni muuxannoo irraa ni barraa'a. Mudannoo irraa ni barraa'a. Xiinxala mataa keetirraa ni barraa'a. Waan ofii xiinxallitee har'a warroonni addunyaa kana jijjiiran barumsa tuffatu osoo hin taane warra hin baratin hedduun isaa, fakkeenyaaf Toomaas Ediseen fudhu, warra mabiraatii qabsiisee xiinxala mataa isaatiif create waan sila maali kalaqa mataa isaa fidee addunyaa tana lafa kaa'ee dabre. Fakkeenyaaf Toomaas Ediseen abbaa mabiraatii qabsiise, golaa fagicha addunyaa namni ibse jalqabaaf isa jedhama. Kalaqa tokko lama jedhee 1080 wayi addunyaa tana gubbaa dhiisee dabre namni sun. Hin baranne. Maandeellaan kitaaba dubbise waggaa 27 haga bara 1990 wayitti mana hidhaa keessaa bahu, 92 na fakkaata. Maandeellaan kitaaba barreesse dubbisaa ture. Garuu immoo barnoota guddaa cimaa yuunivarsiitii irraa eebbifamee bahe san hin qabu. Kitaabni muuxannoo irraa ni barraa'a, ogummaa irraa ni barraa'a. Waan ati si qofa bira jiru kan namni biroon argin irraa ni barraa'a. Malee dirqamatti namni kitaaba barreessuuf dhugaadha ulaagaa kitaabaa eeguu qabda. Har'a namni yuunivarsiitii eebbifamee piroofeesarri barreessee gaafa kitaabni isaa bilchina jijjiirama hin qabne jira. Kan namni wayii muuxannoo isaa irraa barreessee waa fidu. Kitaabban addunyaarra jiru. Har'a kitaaba biliyeena addunyaa tanarra kitaabban dabre, har'a addunyaa tana qofarra kitaabni jiru kitaaba 100,000,000, 90,000,000, 30,000,000 ol, 30,000,000 ol, 130,000,000 ol addunyaarra jiru. Kun guutuun isaa warra sartifikeeta guuratee yuunivarsiitii fi kolleejjii adda addaa keessaa eebbifamee miti. Kanaaf nama saba kana waa hojjetee fidu. Yeroo hunda birrii qofatti ni kina harkaa. Birrii qofa barbaaduu fi beekamtii ittiin fedhuu fi. Keessa namaa seentee hin qotin gizee hunda. Ustaad Umar Al-Faaruq kitaaba barreessee sadaffaa. Ustaad Umar Al-Faaruq nama qabbanaa'aa, tasgabbaa'aa, adab qabeessa kan yeroo dheeraaf social media kana gubbatti barumsa isinii kennaa ture. YouTube irraan ni beektan, TikTok irraan kallattii adda addaatiin ni beektan. Firummaa qabnaa fi ilma adaadaa tiyyaa tahee fi miti. Na beeytanii, ani gandummaa fi dhukkuba naannummaa Rabbi naan kennine. Of durallee hin argadhu, insha Allah. Namni kamuu maatii kiyya na fakkaata. Biyya kamuu yoo dhaqe waan biyya san keessa dhadhadhe na fakkaata. Hin jaaladha Oromoo, ummata Islaamaa, nama laa ilaaha illallah jedhe kamuu ni jaaladha. Garuu akka dhiigaatiin, akka sabummaatiin sitti dhagahama kun uumama. Ustaad Umar Al-Faaruq kitaaba dura Qalbiirraa gara Qalbii jedhu barreessee, Ulee Gabrummaa lammaffaa itti aansee, sadaffaa kitaaba fuula 500. Kitaaba tokko barreessuuf dhiiga tufa namni. Dhiiga tufee fida namni kitaaba. Yoo kitaabni sun kitaaba biyya jijjiiru, biyya sochoosu akka ta'u barbaadde, kitaabni ati barreessuu qabdu dhiigatti tufuu qabda kitaaba tokko barreessitee dhalootaaf dhiyeessuudhaaf. Har'a Ustaad Umar Al-Faaruq sadaffaa kitaaba osoo namni meeqa social media kana gubbaatti hojii gadhee dalagu, waggoota dabran kan nama xiqqeessu, nama arrabsu, hayyuun biyya jijjiiru gattaa'ee miidiyaa irraa gabbu'ee nama tahee dhaloota keessatti hafuuf hafarsaa miidiyaa amma post meeqaatan post goote, suuraa meeqaatan post goote, viidiyoo meeqaatan post goote, jijjiiramni jiru bira wanni ati waan qabatamaa wahii ati argite hin jiru. Nama kumaatama arrabsitee, dhibbaatama arrabsitee, xiqqeessitee, hafarsitee. Namni sirna qabu, kan mataa qabu garuu gabbu'ee biyyaaf jijjiirama waan tahu, waan dhalootaaf qoricha ta'u, dhukkuba uummataa wal'aanu gumaachee qopheessee fidee hodhaan irraa sin jedha, akkamitti hin qeeballeerra. Ustaad Umar Al-Faaruq ji'a kan amma keessa jiru kana, April kana finnee ji'a lammaffaa guyyaa shanaffaatti, guyyaa itti aanu jechuudha. Kitaaba mata duree Naamusa jedhu, waan nuti har'a dhabne, lafee har'a nu keessaa cabde, dhuka nu keessaa har'a goge, safuu har'a nu keessaa godaane, kan waan xiqqeena jedhame, salphina jedhame hunda fudhannee gadi baane isaaf qoricha ta'u. Waan yeroo ammaa sammuun dhala namaa ammaa beela'e, naamummaa, naamusa, ulfina, akkamitti Rabbi wajjin jiraatta, akkamitti of wajjin jiraatta. Namni wal lolaa bara ofuma isaatii of lolaa, wal lolaa bar namni. Akkamitti ollaa fi fagoo fi kaluu wajji jiraatta, hawaasa nama dallanu wajjin akkamitti jiraatta, nama kijibu wajji akkamitti sochoota, akkamitti kijiba irraa qulqulleessita, nama hamatu hiriyoota kee wajjin akkamitti jiraattee hama sanirraa dhoggita. Naamusa yoo jedhu, "Kaada al-adabu an yakuuna nisfa diini", naamusni walakkaa diinal islaam ta'ee dhabeedhan ulamaani. Walakkaa diinal islaam ta'utti dhihaate jedhan, walakkaa diinal islaam adab. Namni akhlaaqa hin qabne Rabbii waliin galu, namaa waliin galu, ofii waliin galu. Bineensa akka waan haada kutee bosona keessaa dhala namaatti makameeti. Nama jechi isaa nama waraanu, hojiin isaa nama tuqu, akka qoree dhadde irraa kalaqameetti bakka deemu hunda waa ajeessaa, waa fokkisaa, waa waraanaa deemu. Yoo akhlaaqa hin qabaanne namni Rabbi irraa fagoo, namarraa hin fagaata, namni isarraa fagaata, ibidda jahannamitti kalaa'a. Nama har'a dubartii waan dur haati teenya, akkoon teenya, haadhotiin teenya dur mana keessatti, gola keessatti dubbachuu qaanfattu, miidiyaa ummata miliyeenaa fuuldura baatee dubbattu bakka itti nu buune laal, bakka nurraa dhufne laal. Samii tanarra ardii torba jala tarree jechuudha, ardii torba jala. Ka yoo ati gorsitu imaanni qoma jira sin jedha bara amma laal, beekumsa irraa daangaa gahe jechuu bara, dandeettii beekumsa irraa imaanni qoma jira. Asirraa gubbaa namaa laalanii murtiin hin kennina. Ati akka feete ta'i, mirga guutuu qabda. Jecha kana laafaa seeteemi? Rasuula Rabbii waan jedhan, sallallahu alaihi wasallam: "Inna arrajula la yatakallamu bilkalima", namni tokko jecha takka dubbata jedhan, "laa yulqii lahaa baalan", dantaa takka kan qabneef, jecha sun hagam gahaa, hagam xiqqaata, jecha takkittii san ka Rabbiin dallansiisu afaanii baate ta isa biratti tiisisan geenye, isii saniin haga ardiif samiin adda fagaattu jahannam keessa fagaata. Rasuulli jahannam keessa gadi. Dubbiin kun har'a dubbii jechaan, har'a dubbiin kun jecha. Guyyaa tokko gochaan arguuf jirra. Rabbi nu haa sattaru malee. Bashannanii yeroon keetii umrii san keessa jirtaa. Eenyu si gaafata akka feete tahii. Yaa masha Allah jechoota ajaa'ibaati. Jedhe itti nafne du'e dubbatee dubbate yaa Allah dubbatee du'e jechuu bar. Akka feete ta'i hin jedhamaa. Irraa gaafatamta guyyaa qiyaamaa jecha akka feete ta'i jettee koomentii jalaa nama barreessite. Ka maashaa Allah hoo bakka hundaan fiidu warra maashaa Allah koomentii jala bakka hundaan fiigu a'uudhu billah. Du'ooj bakka gadhee hunda fuudhee bakka qoshaashaa hunda kalimaa hagana bareeddu tana fuudhee bakka hundaan fiigu. Dhugaadha maashaa Allah waan namatti tole tokko akka ijji budaa nama hin dhooyne jechuun ni jirti. Walaakin bakka hamileetii miti bakka hamilee gadhumma irratti hojii fokkattu irratti maashaa Allahdhaan lafa guutanii miti. Warra garee tiim dhugaa jettanii jiraar tiim dhugaa jettanii tokko beektanii? Tiim dhugaa jettanii ka sheeka bira yoo gahu dhugaa jette goota kiyya. Sheeka kiyya ustaadii qaalii. Gariin fa'a ustaada qalii jedha barreeffama gaggabaabsee barreesse. Yoo artistii jala dhagahullee artistii keenya dhugaa jetteedha. Aktiivistoota jalallee yoo seenu dhugaa jettan jedhaan. Tiim dhuga jettee dhugaa jettee tiimii bakka dhaqe hunda dhugaa namaa galchu jira dhugaa. Kami dhugaan takkama dhugaan takkuma bara. Karaan dhugaan takka dharatu baay'ee malee kijibni. Li'annahu badaa fi gaarii fi gowwaa fi nama silaa waa balleessu hundaa waliigala yoo barbaadde kijibi jedhanii bara. Kijibi nama hundaa wajjii waliigala yoo jiru barbaadde. Yoo ati dhugaa dubbatte warri dhugaa qofa si wajjin deema. Kunuma as-saadiqiin warra dhugaa dubbatu wajjin ta'a qiyaamaa sana wajjin ol kaatanii jedha Rabbi. Dhugaa jettaniin ardii Rabbii hunda deemtee dhugaa jettaniin muuziqanyaa jalassitu dhugaa jettan namaan jedha. Sheeka jalatti dhugaa jette bakka hunda dhugaa jette. Inni dhugaa isa dhugaa jira amma dhugaa jira. Dhugaa jira inni waa bakka dhaqe hunda dhugeeti laga hunda dhugee dhugaa jettan jedha. Dhugaa jira jechuu isaati immoo dhugaa jettan jechuu isaati. Dhugaa jira immoo dhugaa jettanii. Laga cancana yaa'u kulli dhugaa jira dhugaa jettan jedhan. Dhugaa jedha dhugaa jira jechuun sirriidha. Kanaaf ijoollee lafaa kaatu nama saba kanaaf waa hojjetee fidu amantii kanaaf waa hojjetee fidu hin tuqinaa hamileen dhahinaa. Yoo har'a waliin jirtanii hiriyyaadhaa waliin nyaattanii tuffachuu dandeettan. Garuu bor ilmaan teessanii namni kun imaama taha hojii gaarii kanaan ilmaan teessanii fakkeenya taha. Ni dabartan duniyaa tanarraan hundi keenyan dabarra. Osoo hin dabrinuu jiruunuu namaan dabarti. Har'a bakka jirru kana jirra malee bor maal akka dhufuu deemu hin beeynu. Osoo duniyaa tana gubbaa jirtu dhabamta gaaf garii duniyaa tana gubbaa osoo jirtu osoo ruuhiin si keessaa hin bahin. Kanaaf namni hiriyyaa nama tuffataa nama xiqqeessallee nama hinaafallee namni hiriyyaa namni wajjin hiriyyaa. Yaa warra waa ummataa waa hojjettan ummataa waa dalaydan gumaacha ummataa gootan dhaloota ammaa hin laalinaa dhaloonni amma wajjin jirtan isin xiqqeessa. Isin waraana. Ka ganaa seenaa keessan akka siidaa lafarraa qalbii keessatti isinii dhaabu, ka maqaa keessan warqiin isinii katabu, har'an dhufu bori ka itti aanu sani. Har'a kitaabni kee arrabsamuu danda'a. Yoo hin arrabsamin kitaabni kee hojiin ati fidde tokko har'a xiqqeeffamuu danda'a, qeeqamuu danda'a. Yoo ati har'a waan san hojjatin wanni amma dalaydu kun qeeqaa fi wacaa fi iyyaan san qabaatin hojiin kee sun hojjetamaa hin jiru jechuu maaliif yoo namni duubaan si dhiite ati dura jirta jechuudha. Nama dura jiru duubaan dhiitan. Wanni si duubaa wacanii fi waan ati duuba jirtuuf waan ati dura jirtuuf osoo si duuba jiraatani osoo ati duuba jiraatte silaan silleen argan silleen dhagayan xabii'aadha haakada. Kitaabni kee barreessitee yoo jaalalaa fi qeeqan argatin kitaaba san gubiitii ni qixxaa lamaa sadillee taatu yoo sii dalage eelee jala kaayi haa qixxaa lamaa sadillee sii kaasu eelirra. Miidiyaan ati bante yoo qeeqaa fi qeebaltiin qabaatin hin argatin hawaasan sochoosin miidiyaa san cufii kaameraa san warra sargiitti gurguradhu. Wanni tokko qeeqa kaasee yookiin qaaqa kaasee yookiin qeebaltii kaasee wanni ati bartuun wanni sun dhiibbaa fidaa jiraachuu argita. Xabi'umatti. Waan tokko waan hin jirre gaafa tokko bookeen dhuftee arba gubbaa qubatte. Arban beeytanii? Bookeen dhufteeti arba duydara teettee. Wayita ka'uuf feete, wayita ka'uu barbaadde, "Ani bararuu deemaa, lafa qabadhu, lafa dho'itaa," jetteen arbaan bookeen. Wayituma irraa kaatu wayi arba sochoosee arbi kufaaf isii. "Ani bararuu deemaa, lafa qabadhu," jetteen bookeen arbaan. Arbi waan jedheen, "Wayita ati dhuftee narra qubattuu quban qabu, yeroo ati narraa barartu quba qabaadhe." Namni garii warra akka bookee kanatti of laalu jira. Ka biyya duniyaa kanan sochoosaa, yoo an du'e addunyaan tun hin dhaabbatte of laalu jira. Akka lukkuu gowwaa. Lukkuun gowwaa yoo inni iyye malee lafti hin bariitu si yaadhani. Namni gariin qabsoo tana keessa yoo nu hin jiraatin qabsoon tun fiixan baatu jedha. Dubbii tana keessa yoo nu hin jiraatin dubbiin tun hoffoltu jedha. Warra kiiloo ofii samaawata kana keessa ofumaa dabalee dabalee ofumaa koppii godhee samaawata kanaan of gahe, warra kiiloo ofii kennu laa. Hojii hojjedhu. Ikhlaasa qabaadhu. Ikhlaasa jechuun namni qeebalee arrabsee gurraan dhagahuu dhabu. Gaaf tokko bineensonni xixiqqoon, ilbiisonni xixiqqoon akka naachaa, arbaa, raachaa, arbaa xixiqqaan kunniin dorgommii bahan jedhamu tabba wahii gubbaa. Nama tokkoffaa bahee badhaasa kenninaaf jedhan. In jalqabe fiigichi. Naachiin ka'ee, raachiin ka'ee, bofniin ka'ee, marti isaatu fiigicha. Dakana dhaabbatanii bineensonni gurguddoon hamilee itti kennan, kaan ni arrabsan. Wayita kaan bofatti qajeelanii bofa kanaan, "Ati silaafuu hin dandeettu, gowwaadha," maali jedhanii, bofni osuma inni akkana gallaalaa hamilee cabu warra fiiguu biraa hafeedhaan bofni. Naachi illee ni hafe. Wanti silaa sosocho'u marti isaatu osoo gadi ilaalu arraba namaatii fi xiqqeenya namaatiin harcee harcee dakatti hafe. Raacha qofatu, raacha silaa akkasi deemu, xub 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 jedhaatuma gubbaa bahee, wayita gubbaa bahu tokkoffaa bahee, uummanni guutuun naacha harka rukute bineensonni. Oduudhaa beekaa, oduun beektan. Achi gubbaa bahee jennaan uummanni harka rukuteef. Achi dhaqanii, "Har'a dandeettii addaa qabdaa. Waa meeqaatama osoo namni akkasii arrabsu hamilee si dhahu tokkoffaa bahuun kee waan addaa jedhanii raachaan. Raachi ammallee waan namni jedhu hin dhageenye. Achii wayita qoratan edaa raachi gurraan hin dhagahu. Raachi sun edaa gurri isaa duudaadha. Saniif waan namni jedhu hin dhageenye tokkoffaa bahee tare jechuudha. Ikhlaasa jechuun ulamaa'ni maal jedhan? Ulamaa'ni dur namni akka daa'ima haga ta'utti ikhlaasa hin qabu jedhan. Ikhlaasa jechuun qulqullummaa Rabbi qofaaf dalagu. Daa'imni harma hodhu amma namni isa arrabsuu fi namni isa faarsu isa bira wal qixa. Akkas ta'uu qaba namni. Jawaaba namaa kennaa ooluu dhabu. Saree duttu hunda yoo dhakaa darbatte bakka deemtu irraa hafte jette Arabni. Li'annahu sareen hisaaba hin qabu, gandi hundi saree, ganda sareen gandi hundi saree qaba. Dhakaan booda egas dhakaa santu diinaaraan akira riyaala 10n bitta, dhakaa tokkochi dhume jechuudha. Kanaaf warri ummata kanaaf, dhaloota kanaaf waa hojjettan hojjedhaa. Kutannoo qabaadhaa. Of duuba hin laalinaa. Haga deemtan hin laalinaa of ajaa'ibdanii. Namni of ajaa'ibu haga bakka jiru sanii dhaabbata, ofirra achi hin siqu. Haga isinii hafe qofarratti xiyyeeffadhaa. Of duuba dhaabbattee laaltee dhiiga sirraa harca'e, dafqa sirraa dhakarra bu'e. Dhakaa caccabaa fi qilee keessa ol dhufte laaltee hamilee ofitti godhuun malta. Ani jabaadha, hedduu qaxxaamure ofiin jechuun malta. Garuu haga hafe qofarratti yoo xiyyeeffatte haga fixxutti, fiixa baaftutti irraan dhaabbattu. Hojjedhaa seenaa. Hin hafinaa duubatti. Oduu qofa taatanii duniyarraa hin galinaa. Nama garaa isaa daabboof buddeenaan guutee, afaan isaa oduun guutee, hammaama shintibeetii guutee, gaaf duniyarraa deemu surree fi jaakkeettii, shaamizii, shiitaa fi abaayaan qofti irraa haftu hin ta'inaa. Taarika keessatti hafaa, kallacha taarika irra barraa'a. Humna qabdanii, waan qabdaniin uummata kana bira dhaabbadhaa. Seenaa keessaa ka mul'atu hojjedhaa. Waan namaa gootaniin nama hin tuqinaa, nama hin arrabsinaa, hamilee nama hin dhahinaa. Nama tokko waa gooteef yoo jettu biraa gali. Waan namni si godhe dhakarra barreessi. Ulamaani maal jedhan bar? Namni gariin waan namni si godhellee waan namaa gootellee lachuu awwaara irra barreessi jedhan. Dhakarratti hin barreessin. Waan namni si godhellee waan namaa gootellee dhakarra barreessi. Ebaluu kana goone kaleessa, akkas isa goone kaleessa, nutu zeeroorraa gubbaa isa baasan jedhina, qiyaamaa ta'a. Qiyaamaa keessatti bu'aa takkan argattan. Addunyaa gubbatti Rabbi irraa galatan argattan. Kanaaf kitaaba Ustaad Umar Alfaaruuq guyyoota muraasa booda Jarmanitti eebbifamu deemu, warri naannawa san jirtan.